Wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuhu. Egaa dhaggeeffattoota keenya, akkam jirtu? Nagaa keessanii bakkuma jirtanitti? Ani fayyaa nagaan qabaa, alhamdulillah, galanni ka Rabbiiti. Isinis iddooma jirtanitti nagaa keessa naaf jiraadhaa. Warroonni kana dura hedduu osoo waliin argin addaan turree fi kan yeroo gabaabaa keessatti wal arguu dhabnes, bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isinirraa jiraatu isiniin jecha. Warroonni miseensa chaanaalii YouTube kiyyaa taatan, bakka irra deebitanii nagaan gara chaanaal YouTube kiyyaa dhuftan isiniin jedha. Namoonni haaraa taatan ammoo subscribe gochuudhaan gara miseensa chaanaalii keenyaatitti dabalamaatii barnoota wajjin ilaallu, wajjin barannaa jechuudha. Wanta beekan kan beekne yookiin ka beeku yaadachiisuun yookiin ammoo barsiisuun dirqama hunda keenyaati. Akkasumas kan beekne ka beekurraa barachuun dirqama keenya hunda waan ta'eef, osoo waliin tuffanne, osoo ilaalcha biraatitti hin fudhanne, ilaalcha karaa nagaatiin waan beeknu wal haa barsiifnu jechuu barbaadeeti. Maali ka chaanala kana wanni subscribe gooneeti hordofnuuf yoo ka jettan taate, barumsa asirraa dabalattan, barumsa asirraa argattan isiniif hima. Inshaallah barumsa akka kitaabota usuulaa, kitaabota akka buluugaa, riyaadaa, warroota sadarkaa qur'aanaa irra jiran ammoo sadarkaa qur'aanaa irra jiran, alifa yookiin huruufa arabaa irraa kaasee hanga qur'aanaa guutuutitti jechuudha. Wajjin baranna inshaallahu ta'ala. Namoonni ammoo lakkii, qur'aana buufnee jirraa, bira tarree jirraa jettan, kitaabota amma isiniin jedhe kana matni afran hanga danda'ametti ilaa hanga nahwiititti, Arabic grammar isa jennuun kana jechuun, wajji ilaallaa jechuun inshaallahu ta'ala. Kanaaf akka nu hordoftan asumaan isin beeksisuu barbaada. Dabalataan ammoo keessummaa jajjaba tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetii jira. Maqaa isaatiis wanta hundaayyuu. Maqaan isaa Barataa Ammaar jedhama. Akka armaan gadii kanatti itti fufa yaada isaa. Bismillah, assalaamu alaikum. Akkamii, nagaa? Nu hordoffaa. Amma karaatti tokko deenu inna amma immoo waan bara hin jenne, waan hin baratin dammoo irra bayanna. Amma immoo share, subscribe godha. Inshaallah wajji barannaa, waan beeynurraa qur'aanaa wajjin qaraanaa isiniin jechuutti jira. Inshaallahu ta'ala yoo Rabbi nu gargaare chaanaalii kanarratti kan wajjin itti fufnu ta'a. Viidiyoodhaan guyyaa guyyaan isinii darban subscribe gochuudhaan, viidiyoo immoo like gochuu hin dagatinaa. Yoo isinitti toleetii jedhe proogiraamni keenya namoota barbaadaniif jechuu share godhaatii waliin akka waliin geettan, hundi keenyaa wajjin haa qooddannu, qooda keenya haa baanu jechuu barbaadeeti. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Viidiyoon itti aanu guyyoota hunda itti aanee tartiiba isaatiin isiniif dhiyaata, hordofuu dandeettanii. Hangasitti assalaamu alaikum warahmatullahi.